Intaluma Arsii biratti sirraa hafa. Allaqe. Surree godhattee harka kiisii kaattee sii waliin jechuudha argite. Surree godhattee harka kiisii kaattee sii waliin akkana tatta'uudhaaf akkana tatta'uu yoo barbaadde garuma biraatii fuuta. Tashakkamii za zoori habiibii kiyya. Surree harka harka surree keessa kaayataniitiin akkana akkana mimidhataa deemuu argite. Akkana akkana goggodhataa deemuu gaafa Arsii keessaa baate sirraa hafte jechuudha bibbi argite surree siin qixa kaattee siin waliin deemti. Bakka shiishaate harkiftuu fi bakka ati dhaabattetti teettee siin waliin mazaaji ofii zabbaxatti. Malee jechuudha mana keessa teettee ilmoo kan kee dhabaaf dharaanis sii guddisaa. Dhabaaf dharaanis ilmoo kan kee sii guddisaa. Jireenya mana keessaa badaa mishaa san obsitee sii galee. Obsitee surree kan kee boojjiin sii miicitee ka gizee dhoofteetiin jettu jechuudha akka nama inshaalla lal gizee dhayu bar gizee dhayu lal dhab goonaan asii girgiddatti hirkisa asii girgiddatti gizee dhiitu akkasi gizee dhawu akkas. Rabbiin zaban ammaa kana nu laafisee gizee inni caammaa qabatee achi as fiige qorqoraa qabannee itti fiigaarra erga biyyaa baane. Haawwatiin keenya akkasuma jiraataran ammallee. Warroonni biyya keessa ammallee akkasuma jiraataran lafeen duddaa dhootee isinii galee lafeen duddaa dhoo'ee qucee tanaa dhootee Fuulli kun fuula kaanitti jijjiirame boqoon tun tanarra tartee akkasuma jiraataran rabbi nuu laafisee erga biyyaa yaanee jennee jechuudha. Erga kalaandarii kalaandarii Itoophiyaatiin ala baane. 19 kudha kuma lamaaf meeqa 2017 miti erga kalaandarii 2017n adda baaneeti rabbi nuu laafisee gizee inni achii shittoo nutti darbee nuti asii caammaa keenyatti darbaa jirra jechuudha siisis equal jenne jechuudha. Who are you jenneeni. Rabbi nuu laaffise. Xaayuullee dadhabnu itti aggaamannee jechuudha. Itti aggaamne. Dhayuu waan biraa itti aggaamne ilaal. Yoo takka kabalee si kuffise mudhii isaa surree isaa qabattee. Allaqe. Inde maan kamaan yansaan. Alhamdulillah erga biyyaa baaneeti kun. Biyya keessa gisee jirru hoo aamiin jedhanii dhuganii akkasitti isinirraa jiraatan dubartii Arsii biratti hafte. Dubartii Arsii biratti hafte. Dubartii Arsii biratti. Argitee? Sokkiteetiin baddee galuun dubartii Arsii bira hafte. Sokkitee baddee galuun. Ilmoo qabattee sokkuun dubartii Arsii bira hafe. Ilmoo qabatanii sokkuun dubartii Arsii biratti hafe. Bar ilmo dubartiin Arsii gaafa si biraa deemtu ilmoo ofii lafa keessee hin deemtu bar. Akka tasaa yoo lama qabaattee ka harmaa fudhattee deemtee kaan lafa keette ee bade ilmoo kiyya jetti adada garaa ofiitiin nyaattu. Adada garaa ofiitiin dhudduun ee bade ilmoo kiyya jetti kama naggattee bootti. Sii galee. Kama naggatte. Tuuni hoo fuutee funyaan irra si buuftee Sii galee baafattee kuttii jechuudha. Kun hundi eessatti hafe? Nu biratti hafe habiibii. Sii galee nu biratti hafe. Tana irruma gad dhugaa irruma gad liqimsaa. Irruma irruma gad dhugaa irruma gad liqimsaa. Antan numan isin hin jedhu. Hinde? Hinaaffaan qabdi. Ee hinaaffaan qabdi. Gatii si jaalattuuf sitti hinaafti. Uduu sin jaalannee ati ati qodaa mana keessaa gorgaadda. Anamma fakkeenyaaf anamma fakkeenyaaf silkii tana irra amma silkiin tun guddoodha. Silkii tana irra silkii tana garaa na nyaata. 2000 meeqa bite? 2016 jalqaba silkii qabadhe silkii tana qabadhe. Jalqaba silkii qabadhe. Silkii tana qabadhe jalqaba silkiidha. Silkii tana qabadhe. Akkamiin bitadhe laal dhaba akkamii keessa taa'ee bitadhe laal dhaba akkamii hawwii akkamiitiin dhaba akkamii keessa taa'ee bitadhe. Silkii tana haa ta'u haa xiqqaattu haa guddattu gizee waa qabu bitadhe jechuudha. Gizee ni qaba jedhu bitadhe silkii tana. Tamtu garaa na nyaata ree tana garaa na nyaata. Sii galee akkasuma jechuudha. Oduu si jaalachuu dhabde dubartiin sitti ni naaftu. Odoo si jaalachuu baatte sitti ni naaftu dubartiin. Osoo bakka sii qabaachuu baatte dubartiin sitti ni naaftu. Dubartiin siin wal loltee siin wal dhabdee kaatee deebitee ladda kan kee mammartee siin siin araaramtu dubartii si dubartii si jaalattu. Dubartiin siin wal loltee kaatee dhiifama si gaafattu dubartii si jaalattu. Dubartii kabajaa sii qabdu. Dubartiin sitti kaatee kaatee siin wal dhabdee si biraa baatee kaatee martee sitti deebitu dubartii si malee ka biraa hin qabne dubartii si malee garaa biraa hin qabne. Dubartii iddoo guddaa sii qabdu jechuudha. Tan si malee ka biraa ka waliin nyaattu qabdu, si malee ka biraa ka waliin mari'attu qabdu, duraa sababaa barbaaddi. Wannummaan sitti ol deebituuf tokko hin jiru jechuudha. Wannummaan sitti ol deebituuf tokko hin jiru. Si malee ka biraa qabdi ka. Si malee ka waliin nyaattu qabdi ka. Boqonnaa kana argatteeti isiin carraa kana carraa kana argatteeti. Si galee dubartii akkasiitiif kabajaa guddaa kennuudha. Kabajaa guddaa. Si galee kabajatu ittiin mala. Akkasuma dhiirri gaafa ati waa balleessite siin lolu. Amma dubartoota akka takka takkatu jira. Abbaan manaa kiyya waan akkanaa kanarraa hin dubbatu. Abbaa manaa kiyya lakki inni homa takka naasa waan homa takka hin dubbatu wallaahi. Lakki wallaahi gara barbaade deema gara barbaade akkas ta'a wallaahi. Situmaa kan keessan akkas siin jala kan keessan ayi kan keessan aadaa akkas godha aadaa. Waa jiru wayiitu keessan jirtu wallaahi kiyya amma kun osoo bakka barbaade bulee galee waa takka hin dubbatu wallaahi kasoo kasoo ajaa'iba. Habiibti sun ammoo jechuudha akka qamashaa dhoofteetiin masoobii keessa kaatteetti laalladhu malee sun waa abbaa manaatii miti sun. Sun laal qamashaa ati laal qamashtee daabboo wannoo ati dhooftee jechuudha bukeessiteetiin ati sanduuqa keessa kaayatte malee sunini abbaa manaatii miti habiibtiiti. Ka akkasii sun dhiirri gaafati waa balleessite leeshu waa kana goota siin hin jenne. Dhiirri gaafati uffata badde leeshu uffata akkanaa uffatta gaafa siin hin jenne. Hai. Uffata isa qaama kan kee waxxaru isa biratti godhatte si jetti ilaal Suudaaniin illee si jedha Afrikaan illee si jedha kun illee. Ka akkanaa kun abibi aldayyuusun min aldayyuus waa dhiiraa miti kun. Argite dhiirri gaafa uffata baddelee shakkan uffata akkanaa uffatta gaafa siin hin jenne dhiirri gaafa atini natti himi ati akka barbaadde isa biratti taatu leesh akkana taata na biratti naan siin hin jenne dhiirri osoo inni si bira ta'u ati kaatee dhiira biraati harka dhixxu ati kaatee hiixattee dhiira biraa gurshitu amma waan akkas akkasii faa kana fa'aa jira biyya biyya ambaa kana osoo inni as taa'u bukkeen jechuudha isarraan hiixatanii ka biraa gurshan gurshaa obbolummaa gurshaa obbolummaa wallaahi jedha achi booda hoo achi booda hoo gurshaa obbolummaati yoom waliin dhalattan garuu xariiqa kam keessa amata maratii kam keessa waliin dhalatte obboleessa kan kee ati niitiin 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 namaa halaalli namaa kabajamtuun namaa jaartiin namaa hiixattee dhiira biraa gurshiitu argitee kun sirri dhiisi kaartoona dhiisi ati kaartoona of biraa qabdu kana dhiisi ati kaartoona sun hiixattee ka biraa ati gurshitu inni bira gurshaa obbolummaa obboleettii akiraa laa wallaahi obboleettii akiraa Indeettame obboleettiin akiraa ta haate sii dhalte bara kam keessa sii dhalte haate isa dhiiftee sargii isa dhiiftee maalii isa dhiiftee yoo sargii si sargii sargii si dhiisee ati sargii dhattee sargii hambaa dhatteetiin achi teetteetiin oduu guruddumaa hin oollee abbaan manaa kan kee kun sin jaalatu yoo ati deemte salbaajii adada haaraa dhufuun yoo hin binne abbaan manaa kan kee kun sin jaalatu yoo ati adada waa wanni haaraa gad dhufeen hiriyyaan tantee bitti ati waa hin bitini abbaan manaa kan kee sin jaalatu yoo kitifoon nyaatin abbaan manaa kan kee sin jaalatu yoo guyyaa irraa afaa mana keessaa hin jijji'a ji'aan yookaan immoo waggaa waggatti afaa mana keessaa hin jijjiirin abbaan manaa kan kee kun sin jaalatu. Habiibti maa ilma namaati sawna adillee minde ni dhaba ni argata harbaa ni dhaba kamsaa ni argata. Gaafa qabu akkasii ta'u gaafa dhabee yoo cadhise beekuufii qabdaa jechuudha. Kalaas dhabee cadhise beekuufii qabda as kenni bakka. Kabiraa dhiisiiti ati yookaan mallaqa hojjetee fidu dhiisiiti ciisa siree kanaayyuu dadhabee gaafa rafaa bulu jira bara. Tama siree tanarraayyuu dadhabee gaafa bar galee rafaa bulu jira bara maal ta'e laata jettee yaaduu fi qabdaa biifti tiyya. Hai. Akkanatti osoo waaqaa ol garagalee waa'ee jireenyaa kana yaadu isin achii gungumti. Osoo asii waa'ee jireenyaa Hirribni taraani osoo assaa ballee qabaateeti jechuudha. Akkana ol garagalee osoo akkanatti yaadu achiin kutaan hirribni yookaan saaloonii fa'a osoo ciisu achumatti hirribni kutaa. Ati maal rakkattee ganama dhuftee kaatee dhuftee jaartii biraa qabda. Saaloonii bule. Edda saaloonii bule. Silkii bilbiltee ta biraatitti. Edda saaloonii bule. Maal isa beekan? Maal akka ta'e saaloonii bule. Saaloonii bule ati maaf hin waamin? Haadha biraaf abbaa biraa fuutee miti. Maaf hin waamin ati? Haadhaaf abbaan ta biraa tamisiin. Maaf hin waamin ati? Waamuun qabdu. Saalooniin buluun isaa eegasi marare. Eh? Akka inni saaloonii bulu eegan feene waami dhaqi. Ati dhattee maaf achi hin rafne? Ay, dhattee maaf bira hin rafne bakka inni rafe? Halaala keetii miti. Maal rakkoo gudii bar dhattee hin raftu. Ammas yoo qabar yeroo tokko tokko boqonnaa fedha laal miskiintichi kun gisee takka takka boqonnaa fedha. Boqonnaa fedhaa bar. Thank you sooritti. Welcome. Sooraa sila ima jirtaa fuula irraa qabnaa kanaan qoy. Hadha rabbiin na haasofsiisee ni haasaya ee walirraa qabna. Keessaan si dubbisaa mee sooraa inshaalla. Abbaa manaa kan keeti ni bar beekuu fi qabdanii bar wal beekuurra walii beekuun dirqama. Wal beekuurra walii beekaa. Walii beekaa. Warroonni shamarranii akkuma gizee dhiiraa dhugaa jette dhugaa jette dhugaa jette jettan gizee keessanii kanallee eessaa onnatti harkisa rabbi jedhii kan. Abbaa Abdallaa gattaa namichi fayyaa qabaa rabbi jedhaati. Wucii koottu bahi. Laalladhaa. Jiruun tante laal jaarsi mi'aawaanis kan gizee isa ammattee ciiftu ati gammaddus keessi kee gammachuu si qabus si galee keessi kee gammachuu si qabu kan gizee isa ammattee gizee kun ammoo haxumaan maaliif dhufe Siin galee. Kan gizee isa ammattee ciiftu keessi kan kee gammachuu qabu. Siin galee. Kan ilmoon tantee gammaddu. Kan ati gizee wajji jirtu gammaddu. Kan ati gizee waliin oolte gammaddu. Abbama manaa kan kee ganamaati. Jaarsuma kan kee isa ganamaati. Abbama ilmoo teetiiti. Yoo ittiinis quuxessite. Yoo ittiinis quuxessite. Yoo ittiinis quuxessite yoo ittiinis lolte abbaa manaa kan kee. Mee atan malaan haadha ijoollee lamaati yookaan haadha ijoollee sadiiti yookaan ammoo mucaa tokko qabdaa haa jedhu. Baate ala sa'aatiin sii mijachuu dhabe kabiraati heerumtee jirta. Fayyee welkaam kabiraati heerumtee kabiraa jala jirta. Akkasii mitiiree. Aboo ijoollee sana akkas naa godhi ni jettaani. Salaamu alaikum. Hin jettuun. Salaamu alaikum habiibtii. Aboo rabbi jedhii taa'i. Mataa si dhukkubee bee bishaan dhugi ka'i. Kaameraallee na ergan. Kaameraa homaa na ergan. Abbitti si erga ka. Abbitti wal Ana galafa lafu maal maal isin qaba yoo live goal ta'e sana gattottanii memberii taatan memberii taa'ame uummata hiyyeessa jala kana Taaneera. memberii.